الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ما زلنا في دراسة كتاب أو في شرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي، واليوم إن شاء الله تعالى نبدأ من حديث أبي العباس عبد الله بن عباس بن عبد المطلب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى. برمز كينا كرا حديث قراني توقفا نسخة غريت حديث قراني لما فاجدا حديث أبي العباس الراجل الكبنا كان يقلتا كان جاء مصنف ويت حديث كان نفهمه. أنا أبي العباس عبد الله بن عباس أبا عباس الراو ديفمي عبد الله بن عباس نما جدمو المبير رسول عليه الصلاة والسلام عباس بير رسولتي عبد الله المبيرات عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي ترى وديفمي جا عبد الله بن عباس الراو ديفمي رسول الراو ديسي ما الرسول الراو ديسي فيما يرويه عن ربه وان رسول عليه الصلاة والسلام أديس كيستي عن ربه ربي ساتر فيما يروي رسول دمير رسول عليه الصلاة والسلام فيما يروي والرجل أديسا عن ربه خالق ساتر أحاديث رسول عليه الصلاة والسلام ربي ساتر أديسا كيست رسول الله أديس تبارك وتعالى ربي نقرتني خير النساء قدت وكان تعظم تكيه تزايد خيره وبركاته بركة نساء دمت تلتو نساء قدت وتعالى قلته ربي نقائصهم درا قال جد جاغرتي ربي ما جتشو ساتي جتش فيما يروي عن ربه جدكم أول حديث مر علينا من الأحاديث القدسية. أحاديث أغرتني لمت قودني حديث أغرتني قدسية في حديث كانت قودن نبوي كن حديث أغرتني قدسية الراه حديث مته كرسول عليه الصلاة والسلام في الراهمانين حديث النبوي جانين كان نمو قدسية كرسول عليه الصلاة والسلام رب الراء أديسة عبارات نتفيد من يروى حديث كسي أديسا علماء سلفا فيما يرويه عن ربه جان يوغريمو عن ربه عز وجل جان فيما يروي ترى عن ربه عز وجل لمانو معنى توكوچوما وان الرافدم حديث اغرسني قدسيا والرسول عليه الصلاة والسلام رسوله من هم بربادني. طيب يو كرب الراهيم متات جج ربهم يوتات رسول عليه الصلاة والسلام قرآن اللي رب مراهما حديثنا قلتني نبويا لين رب مراه رسول عليه الصلاة والسلام حوى الروان اندب النف شفت انه رب مرة وان تيب غراغرو ما نساني ما إني. نعم حديثنا نبويا لين رسول الراهي رب الراهي حديث قدسيا لنا قلتني رب الراهي akkuma isaan Qur'aan illee Rabbi irraahi laakiin farqiin jidduu isaanii jiru akka ulamaan ijaanitti hadiisni agartanii nabawiyyaan lafzan wa ma'nan rasuula biraahi bima'naa rasuulli kan yeroo garii agartanii ijtihaada illee waan dubbatan qaban ka ammoo Qur'aanni lafzan wa ma'nan Rabbi irraahi. إذن مقابل حديث نبوي حديث القدسي حديث قدسي في حديث النبوي حديث قرتني موتو معلش آيات القرآن مقابل ولي التلالة لفظا ومعنى من النبي ولفظا ومعنى من الله قرآن جنان. طيب حديث القدسي نمو معنى الرب الراتين لفظي قرتني رسول الراكتين حديث القدسي جناني كنت فروق وان جدو إساني كهاني إني برا وإني جدو حديث القدسي في القرآن أدام باسو حديث القدسيين ألفاظ نساء غير متعبد بتلاوته ألفاظ القرآن مو متعبد بتلاوته غرغر ما واسنين كبني جان. Amma wanni asitti jedhamaa jiru fiimaa yarwiihi can rabbi azza wa jalla wayta jedhu rasuul alayhi salaatu wassalaam waan rabbi irraa himamerraa dubbatu jiran jechu. Maal jedhan? Qaala inna Allaha kataba al-ihsaana hasanaati. Rabbi toltuu barreessee jedha rasuul, rabbiin agartanii toltuu barreessee jedha. Yaani rabbitu akkana jedha. Allah akkana jedhe, inna Allah kataba al-hasanaati jechuun rabbi ufumarraa himeet Allah toltuu barreesse jedha jechuudha. Toltuu fi hamtullee barreesse. Hasanaan kana, toltuun kana jedhe barreesse. Barreessuun kun agartanii waan ilmii isaa keessatti dabre kataba jechuun irraa hime. Takkii ma'naan sanii ka kitaabaa malakaa katabsiisuu baane. Qaala thumma bayyana dhaalika, eegasii san ibse. Summa bayyana dhaalika, eegasii san ibse. Thumma bayyana dhaalika, eegasii san ibse. Rabbi malakaaf yookaan warra gartee katabaa saniif maal jedhe? Faman hamma, waan silaa gartee hasanaata taate fi sayyi'aata taate barreesse, eegasii ibse san. Faman hamma, namni yaade hasanaa takka, toltuu dalaguu ka yaade qalbitti, fa'amilahaa, toltuu yaade san ka'ee qaamaan hojjate, katabaha Allahu, rabbi isii barreessaa. La kira hadis. Faman hamma bihasanatin falam ya'mal, faman hamma bihasanatin, namni toltuu takka yaadee, falam ya'malha, toltuu yaade san hin hojjatin, katabaha Allahu tabaaraka wa ta'ala, rabbiin isiini galmeessa yookaan barreessa, cindahu, isa biratti, hasanatan kaamila, hasanaa guutuu godheeti Allah katabaa jaa. Wa in hamma, yoo yaade ammoo, biha, hasanaa san yoo yaadee, facamilaha, isii hojjate, katabaha Allahu, toltuu san Allah ni barreessa, cindahu, isa biratti, ashra hasanaatin, hasanaa 10 godhee barreessa. Yani alhasanatu bi'ashri amsaalihaa, toltuun jazaan isii 10ni, ilaa 700 dhicfin, haala gartee dabalamaa taheen yookaan ka dabalamu haala taheen, ilaa 700 dhicfin, haga dachaa 700titti. Idan khayrii dalaguun sadarkaa lamatti ilaalamaadha. Khayrii dura yaadanii yoo hin hojjatin takka namaa katabameet, yoo yaadanii hojjatan 10 namaa katabamaadha. Hadisichi kalafa kaa'e. طيب، وإن هم بسيئة، yoo ammoo hamtuu takka yaadee, فلم يعملها، isii hin hojjatin, hamtuu yaade san, كتبها الله عنده، Allah isaa barreessa uf biratti, حسنة كاملة، hasanaa guutuu godhee isaaf barreessaa. وإن هم بها، yoo hamtuu san yaadee, فعملها، hamtuu san hojjate ammoo, كتبها الله، Allah isii barreessa uf biratti, سيئة واحدة، sayyi'aa takkittii godhee barreessaa jedha. Bakka agartanii هم بحسنة فلم يعملها jedhee fi هم بسيئة فلم يعملها jedhe, yaanni isaan dhiisise maalin laalamuu qaba? Ka hojjate, namni hamtuu hojjate, yaadee hojjate, hojiinuu raawwatee jira. Niyyaan isaa edaasaa agartee hojiitii walirratti ta'a waan ta'eef, hojiin agartanii niyyaa wajjin ta'e khayrii keessatti 10 katabsiisa, hamtuu keessatti takka nama katabsiisa. طيب, yaanni hojiin bira hin jirre hoo? Toltuu keessatti yoo tahe khayrii namaa kataba, hamtuu keessatti yoo tahe hoo? La, toltuu keessatti yoo ta'e khayrii namaa kataba. طيب, hamtuu biratti yoo ta'e hoo, kan hojjatamin asittillee toltuma namaa kataba. كيف ذلك؟ Akkamitti namni hamtuu hasanaa yaade silaa ni beeyna, toltuu yaade saniif katabamamaa fi namni hamtuu yaadee dhiisee hoo akkamitti hasanaan isaa katabama? Wanni isaa katabamuuf kun, ka isaa katabama jedhe kun, nama dhiisinsi isaa ihtisaaban aw khashyatan min Allah, sodaa rabbiitiif jecha dhiise baana. Hamtuu dhiise san sodaa Rabbiitiif ka dhiise, khashiyaa Rabbiitiif ihtisaabaaf ka dhiise. Idan namni hamtuu takka yaadee wayta dhiisu ammoo sodaa Rabbiitiif dhiise, Rabbi hasanaa tokko godhee isaa kataba. Hasanaa keessatti hoo toltuu yaadee hin dalagin akkamitti kataba isaa katabama? Sunis humniti ka isa dhoorgitetti fassarrasa. Hasanaa keessatti ka humniti isa dhoorgite yaadee yaadni irruma osoo jiru yaada jijjiirree hasanaa tokko isaa katabama toltuu keessatti. Yoo agartanii yaada jijjiire hoo toltuu yaade sanuu dalaguu fedha dhabe yaada jijjiire. Hasanaa wayiitu ta'e isaa katabamtu hin jirtu yookaan agartanii mootu khayriin isaa barreeffamu hin jiru. Bakka sayyi'aatitti akkasuma yoo hamtuu dalage yaadee gartee dadhabbiin isa dhoorgite hoo dadhabbii yoo isa dhoorgitelleen hasanaan isaa katabamtu hin jirtu, bal macsiyatu isarra barreeffamu. Maaliif? Hadiisa gartanii dabre keessatti yookaan biraa keessatti القاتل والمقتول في النار حديث jedhu dabarsine na fakkaata. Maaliif? إنه كان حريصا على قتل صاحبه. إذن namni hamtuu takka yaadee hin hojjetin wizrii qabamoo macsiyaa qabamoo khayrii qabaa kenna? Diini sun macsiyaa qabaa kenna. Asitti yoo namni hamtuu yaadee dhiise khayrii qaba jechuun maal? Khayrii qaba bakka jedhetti ka niyyaan isaa irraa buqqa'e macsiyaa sanirraa fataaba niyyaa tolee gartee ka dhiise. Kunoo ka humni isa dhoorgite jechuudha. Yaadee muratee ka yaadni agartee mootu isa dhoorgetti fassarraa jedha. متفق عليه، أخرجه البخاري ومسلم يجب. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. أبو عبد الرحمن الراودي فمع عبد الله بن عمر بن الخطاب كته ما أبو عبد الرحمن: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii dhagahee، يقول ka jedhe. Maal jedhan? انطلق ثلاثة نفر، deemanii jama'aan namni sadihi، ممن كان قبلكم، warra isiniin duraa irraa ka ta'e qissaa nuu himaa jiran. حتى آواهم المبيت، haga isaan galchetti، المبيت bultiin، إلى غار، gara godaatti. Riwaayaan مطر jettuuf agartee مبيت jettu jam'ii godhanii lamaanuu itti argameen. Namni yoo doobni itti bu'e gara godaa goraa, yoo agartee bakka halkan itti ga'e illee bakka ciisuuf agartee godatti goree bula waan ta'eef. فدخلوه، gaara san seenaniiti، فانحدرت، buute yookaan kufte isaanirratti، صخرة من الجبل، dhagaan agartanii siidan guddaan gaararraa ta'e isaanirratti ka kufte. فسدت عليهم الغار، ka isaanirratti cufte agartanii mootu goda isaan seenan san afaan gaaraa ka silaa irraa bahan, balbala ittiin bahan irratti ka cufte. فقالوا، ni jedhan duuba jarri sun namni sadihii deemanii goda seenanii godatti irratti dhagaan buutee cufnaan gara bahaniin dhabanii. فقالوا، jedhan duuba، إنه لا ينجيكم، isin hin offolchuu jedhan ar'a، من الصخرة، dhagaa guddoo tanarraa، إلا أن تدعوا الله تعالى، yoo Rabbiin kadhattan male, yoo Allahin kadhattan male. إلا أن تدعونا dha silaa inni anii waan jirtuuf achii gatame waa inta jamaacati. Yoo Allahin kadhattan malee، بصالح أعمالكم، gaggaarii hujii keessaniitin، يعني tawassula yoo taatan malee hujii keessanii gara Rabbiitti jechu. Waliin jedhan akka nama waliin jiru tokkotti fala barbaadanii wanti waan humnaan ofirraa banuu danda'anii jechu. Duuba murtii tanarra eega gahanii jalqabe tokko isaanirraa yaadatee waan silaa duraan dalagate khayrirraa. Rabbiin agartanii khayrii nama khayrii qabu wajji nama jiraachisuunu waan tokko guyyaa akkanaa nama fayyada. Namni khayrii qabu yoo agartee bakka rakkoolee waliin seenan bakka rakkoo sanittuu rabbi namaa kadhatee farajni waliin namaa dhufa. Kanaaf suhbaan warra gaarii faraja qabdi jechuudha. Qaala ni jee tokko minhum rajulun minhum dhiirrichi isaanirraa ta'e tokko ni jedhee kadhaa rabbii keessatti Allahumma kun waxyiin dubbata rasuulli alayhi salaatu wassalaam ofirraa himiti. Wa duratti jenne hadiisni nabawiilleen agartee waxyun min Allah. اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران. كن ربي واللالتي مت يا دچيفت كان سك أبي جچو وان ديموف كان در دبت. الله كيا أنا أبوني لمن تهنيج من باب التغليب هذا فبابا أنا أبوان نمني أبا لمن قبطو كچو شيخاني manguddoo kataan kabiraani gurguddoo katahan naa tahanii وكنت لا أخبق قبلهما تاني كتياني كان أوبافني إسان لمان درا أهلا ماتيكي ولا مالا قبروتا اللي كان أوبافني تهي عادانكي يا أكسي جج غبوك جون أن لساني كغلغلا إسان لغن إسان درا كان أوبافني تهي فأنا آبي نام فقاتي جاء طلب الشجر يوما gaaf tokko agartanii muka barbaaduun naan fagaate ra'ii ibila yookaan ganama isaa tatikfatuuf muka barbaada. Kadheechisee yookaan qobsee galchu. Isa barbaadutu naan fagaatee yaanii fata'akhartu jechu. Isaanirraa ture duuba dafee hin galle. Falam aruh alayhimaa isaan lamaan irratti hin deebine yookaan hin galle hattaa naamaa haga isaan rafanitti. فحلبت لهما غبوقهما إسان لماني في علمي جد أغرتي لغاتي إساني أكما دران علم إساني في علمي فوجدتهما نائمين رفوته إسان أرجي إسان لمان كرفنته أرجي فكرهت ننجب دوبا نوقظهما إسان لمان دميسو جب دميسي سلا أباسو برباچس أكا إسان لغان كنو في برباد San godhuuf isaan kaasuu barbaachisaa isaan kaasuu ammoo jibbean. Wa an aghbuqa akkuma san obaasullee jibbe qablahumaa isaan lamaan dura ahlan maatii kiyyaa fi walaa maalan gabroota tiyyallee. Duuba maaltu isa mudate? Falabistu nin turee ja'a walqadahu calaa yadii. Kakkabbaayyan yookaan agartee wanni aannan qabu sun harka kiyyarra jiru. Kanalleen obaasin qabadhe akkasitti ittiin bule ittiin turee jedha. Antadhiru ka eegu haala ta'een istiiqaabahumaa dammaqqii isaan lamaanii. Isaan lamaa yoo dammaqan obaafadhaaf qabadhee ta'anii buleya. Hattaa balaqa alfajru haga fajrii ifetti. Wassibiyatu ijoolleen maatiin jechuu yatadaahawna ka boohan cinda qadamayya irba kiyya lamaan bira. Kanatti boo'an jechuun dhuguuf aannan san beela waan qabaniif dhuguu barbaadanii isaan kanatti iyyan. Fastayqadaa isaan lamaan dammaqaniiti aakhira leeylitti jecha sun agartee hattaa balqa alfajru jedhe silaa bariitayyu. Fasharibaa dhuganitti gabuuqahumaa aannan dhugaatii isaan lamaanii jedha. Kanan na mudate rabbii kiyya. Allahumma in kunta facaltu dhaalika yoo kanin hojjadhe taate san aannan duraan isaan obaasuu san obaasu gaafa san dhooggadhee ittiin dhaabbataa ka bule si ridaa wajii keetii ridaa kee barbaaduuf jecha fuula kee argatuuf jecha yoo ka godhe taate fafarrij cannaa maa naxnu fiihi durraa saaqii waan nuti keessa jirru kana min haadihi sakhra dhagaa tanarraa jee rabbiin kadhate. Fanfarajat shay'aa ni saaqamte isarraa waa xiqqoo لا يستطيعون الخروج منه كيرا بهين سنن دين كن اللين اختبار ملمتات ربين توكيتي درا يتشوفون أبوني مدن داو من متغاري لكن قدري ثاني ملسو رب غرتي محنا كان غده أمس ويت الرابن اللي توكيتي مكان الراساقه قدن هندنو يعني ديموني دندهن توري لكن حكمة إساتي ربي غرتي الراغوتو إنسان لكن عبدي اتهوري إذا ربنا قرت دعاء ثاني أكوات أبدي اتهوركم. Kalamma faa'iti dabre duuba. Qaala al-aakharu Allahumma innahu kaanat li ibnatu cammin naaf irra jaalatamtuu namaa taate, irra jaalatamtuu namaa taate gara kiyyatti. Akka nam tokko dubartii jaalatu keessa akka namni dhiiraa dubartii jaalatutti ka isii jaaladhu jechuudha. وفي رواية كنت أحبها كأشد ما يحب الرجال النساء. تاي كيسي جالتو أكا الرجبا وان سلا دير دبرتي جالتو كيسي جالتو تهيجا. حبي طبيعي يجوكن إنساني يوم أغرتي نمني أكا ديرة تهي دبرتين جالتو دبرتين ديرة جالتون أمامان. فأردتها أن إسي على نفسها لبو إسي ترت كناية badii isiitti dalaguu fedhe irraa afaan agartee baalagee yookaan agartee afaan badaa hin dubbatu. Ummanni arabaa maal hayya rasuulli alayhi salaatu wassalaam wayta tacbiira irraa godhan. Famtana'at minni, narraa agartee mootuu diddee jechuun istijaabaanaaf awwaatuu didde gara waan an barbaade sanitti. Hattaa alammat bihaa sanatun min assiniin, haga isii qubattetti yookaan isii mudattetti barri baroota irraa taate takka. Yaanii sanaa yoo jedhe qahaxii baana, bara deega, bara beelaa jechuudha. Fajaa'atnii, natti dhuftee. Maaltu itti dhufe? Wanni itti dhufe isii tana, obbolee intala abbeeraa tanatu itti dhufa isa kanatti. أعطيتها isiidhaaf ni kenne 120 دينار, diinaara 120 isiidhaaf kennee akka agartee ittiin fayyadamtu. Barri itti bu'ee jennaan rakkinnaaf itti dhuftee kenneef mallaqa. على أن تخلي, qullaa godhu irratti, بيني وبين نفسها, jidduu kiyyaaf jidduu lubbuu isiidha. Maal? Jidduu kiyyaaf jidduu isiidha qullaa godhu irratti, yaani badii itti dalaguuf akkana eeyyamtu baana. ففعلت, ni hojjattee sana gartee godhu irratti, jidduu isaatiif jidduu lubbuu fi qullaa godhuu san ni hojjatte, ni eeyyamteef. حتى إذا قدرت عليها, haga yeroo isirratti dandahe, أو وفي رواية فلما قعدت بين رجليها, haga yeroo jidduu agartee luka isii lamaan taa'e, قالت, jettet, اتق الله, allahin eeggadhu, allahin sodaadhu haganaan jettet, ولا تفض الخاتم, hin banin agartee hamartii, إلا بحقه, haqa isaatiin malee haganaan jettet. Yani wanni ati godhaa jirtu kun haraama, Allah sin eeyyamne, waan rabbi sin eeyyamin kana hin godhatin, hin dalaginii, isa sodaadhuu naan jette. فانصرفت عنها, isirraa garagale. وهي أحب الناس إلي, haala isiin irra jaalatamtuu namaa taaten gara kiyyatti. وتركت الذهب الذي أعطيتها, diinaara isiif kenne san illee. Diinaara ذهب jechuun tokkocha afaan arabaatitti. ذهب jechuun diinaara, diinaara jechuun ذهب. والنار آخر دينار، والنار آخر دينار نطقت به، والهم آخر درهم هذا الجار، فالمرء بينهما ما لم يكن ورعا معذب بين الهم والنار، كشاعر جد. وتركت الذهب الذي أعطيتها، ذهب isiif kenne san illee ni dhiise. Diinaara 120 kenne san baana, cumlaa yeroo saniiti akkamaa doolaara jennu, jinee jennu, riyaala jennu kan. اللهم jee duuba, yaa Allah deebi'e. Durallee اللهم jedhe jalqabe, ammallee اللهم jedhe. Dubbiin ilhaaha barbaachisa du'aa'idha. إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك, yoo kasan hojjedhe taate wajhii kan kee barbaadaaf jecha, ridaa kee barbaadaaf jecha yoo kasan hojjedhe taate, فافرج عنا ما نحن فيه, saaqi nurraa waan nuti keessa jirru kana, من الصخرة, siidaa dhagaa nurratti kufte tanarraa waan nu keessa jirru kana nurraa saaqi jee. فانفرجت الصخرة, ni saaqamte sakhraan, غير أنهم لا يستطيعون الخروج, ammallee garuu bahuun dandahan malee, bahuun dandahan malee, منها, sakraa sanirraa yookaan gaara sanirraa jechuudha. Kun. Wanni inni agartee tawassula ta'een hojii isaati. Hojii isaa keessaa hojiin kun tarkii moo ficliidha? In kuntu facaltu dhaalika jedha. Ficliin inni hojjedhe jedhu kun tarkiidha. Idan macsiyaa dhiisulleen hojiidha. Macsiyaa dhiisulleen khayriidha. Ibtigaa rabbiitiif namni macsiyaa dhiise akkuma nama agartee ibtigaa rabbiitiif waa hojjateeti. Macsiyaa irraa fagaatuun waan rabbi ittiin agartee taqarruba tahan yookaan agartee ridaa rabbiin ittiin barbaadan irraa tokko jecha. Duuba tawassula inni ta'e rabbi irraa awwaateti irraa haga tokko isaa qabna. Kan sadaffaa hoo maal jedha? وقال الثالث: اللهم إني استأجرت أجراء. يا الله، أني kireeffadhee jira kireeffamtoota baay'ee tokko. أعطيتهم، isaaniif kennee jira، أجرهم، mindaa isaanii، غير رجل واحد، nama tokko malee. ترك الذي له وذهب، ka dhiisee deeme waan ani isaa kenne san. فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال، ni agartee istismaara godhee qabeenya isaa san yookaan mindaa isaa san istismaara godhe, horsiise jecha. Mindaa isaa san horsiise. Horsiisuun qabeenya mallaqa yoo ta'es bitee waan tokko jijjiiru yoo. فثمرت أجره حتى كثرت من qabeen irraa baay'ee، حتى كثرت من الأموال، haga qabeenyi irraa baay'atetti jedha. فجاءني بعد حين، san booda natti dhufe, eega zamana dheeratii na dhufe. Eenyu namni kun? Namni agartanii an qabeenya isaa isaaf horsiise kun natti dhufe eega zamana dheerati. فقال: يا عبد الله، أدي إلي أجري. Yaa gabricha rabbiiti hoo, gara kiyya kenne agartee mindaa kiyya akkasitti dhiisee deeme san jee. فقلت، naan jedhe، فقلت، anni jeen، كل ما ترى من أجرك، shufti waan argituu kuni mindaa keetirraahi، من الإبل والبقر والغنم والرقيق. إذن istismaarri isaa kana jechuun inni istismaara godhe, wanni inni horsiisee mallaqa isaa sanirra, galarra, horirra, akkuma san xaqoo horiirra, holotarra, gabrootarra, wanni gartu kun cuftinuu qabeenya keetirraa hiikati gaaf duraa dhiiftee deemte san jeen. فقال، naan jedhe duuba gabrichi sun, namni sun، يا عبد الله، Abdallah maqaa isaa ta'uuf miti, gabricha rabbii jechuuf jedhaan، yaa gabricha rabbii، لا تستهزئ بي، natti qishinaan godhinii, qabeenyuma kiyya ta gaafa duraa sit dhiisee biraa deeme naa kenni jeena naan jedhe. فقلت: لا أستهزئ بك، an sitti qishinaan godhu, martinuu keeti jedheen. فأخذه كله، ni fudhate waan san guutuma isaa fudhate. فاستاقه، oofate qabeenya san. فلم يترك منه شيئا، waa takka illee irraa naaf hin dhiifne. اللهم إن كنت فعلت ذلك، يا الله، yoo kasan hojjedhe taate، ابتغاء وجهك، wajhi kan kee barbaadaaf jecha kasan hojjedhe yoo taate. Maal inni hojjete? Qabeenya isaa isa waliin qabee horsiisee gaafa inni dhufe guutuu kenneef, tokkollee irraa nan beekan. Yoo kan akkasiif jecha hojjedhe taate، فافرج عنا ما نحن فيه، nurraa saaqee waan nuti keessa jirru jedhe. فانفرجت الصخرة، صخران agartaniin saaqamtee. فخرجوا يمشون، bahan haala kadeeman tahaniini. متفق عليه. Hadiisicha kana irraa wanni inni fidee baaba kana fidee mahalla shaahidiin isaa اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك. Bakka tanaaf wanni hojjetamu niyyaadhaani jechuudha. Yoo niyyaan bira jiraate ajrii jiraata. Yoo niyyaan jiraate ajriin jiraata, yoo niyyaan hin jiraatin ajriin hin jiru. Kana. Kan biraa ittiin dhaatuu barbaadu, ibaadaan fuula rabbii ittiin dhiyaatuu barbaadu. Ibaadaan agartee fuula rabbiitti ittiin dhiyaatan, jannata rabbii ittiin bitatan, sooma salaata qofaa miti. Sooma salaata qofaa miti. Birri waalideynii akkuma sana agartee mootu. Haqa namaa eeggatanii guutuun, haqa namaatti nama bira jirtu agartee eeggatanii haqa nama sanii ofirraa kafaluun, yoo xaa'aa rabbiitiin ka hojjetan taate, waan ibaadaa, waan jannata namaa bitu, waan azaaba jalaa nama baasurraahi hubatuu qabna hadiisa kanarra. Akkuma san macsiyarraa fagaatuun waan guddaadha. Macsiyarraa wayita fagaannu ihtisaaba qabaatu nu barbaachisa. Ihtisaaba jechuun ridaa rabbii barbaaduuf jecha waan tokko dhiisu. Ani yoo agartee ajnabii ilaaluu ka dhiisu taate, ridaa rabbiitiif agartee dhiisu. Yoo hanna qabeenya namaa hatuu ka dhiisu taate, ridaa rabbiitiif jecha dhiisu, haqa namaa balleessuu jechuu dhiisu yoo barbaachisa. Hama namaa yoo dhiisu, xaa'a rabbiitiif jecha ihtisaaba ta'anii dhiisu. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم ربي جل. Gurguddaa macsiyaa irraa yoo isin fagaattan, hamtu xixiqqoo agartee rabbi kaffaaraa isinii goonaa jedha. Kanaaf agartanii macsiyaa irraa fagaatuun akkuma cibaada, يساوي العبادة نفسها, akkuma cibaadaa hojjetuutiin wal qixxaa. Balbalti agartee jannata rabbii ittiin argatan sooma, salaata qofa heddummeessuuf, hajjii umraa qofa heddummeessuu qofa osoo hin tahin, mucaamalaata namaa keessatti xuquuqa namaa geessuun eeguun, akkuma sana agartanii silaa rahimaa jabeessuun, hayawaana agartanii rahmata godhuun, waan nama rakkisaa tokko kararraa siiqsuun, wantoonni jannataan bitatan anwaa baay'ee qaba jechuu barbaada. بارك الله فيكم. Asitti irraa buune baaba agartanii الإخلاص وإحضار النية. Baabni itti aanu baaba hubate إن شاء الله muqaddimaa isii irraa garaane yoo fitullee dadhabne kalaallota. بارك الله فيكم. Baabni itti aanu baaba tawbati. باب التوبة. Tawbaa jechuun deebi'u. Tawbaa jechuun deebisa. Asitti ka gartee ulamaan irraa dubbatu deeman yookaan kitaabni agartee baaba kana keessatti kaa'uuf ka gara rabbii deebi'uuti macsiyarra. Yoo macsiyaa jennu maa inni macsiyaan haala lamaan argamti. Macsiyaan irtikaaba agartanii waan irraa dhoorgaman hojjetuudhaan argama. Nawciin tokko sani. Nawciin lammaffaa waan silaa itti ajajaman, dirqamaan itti ajajaman raawwatuu dhaburrallee namatti dhufu. Karaa lamaanuu macsiyaa jedhama. Macsiyaa lamaanirraahuu tawbatutu barbaachisa. Kanaaf باب التوبة. نعم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: قال العلماء: التوبة واجبة من كل ذنب. علماء jedhanii jedha. Tawban واجبة من كل ذنب, agartanii cufa diliitirraa tawbatuun waajibaa jedhan jedha. Lafaa ka'aniiti miti culamaani kana ka jedhan. Adillaa agartanii qur'aana fi hadiisa gara boodaa إن شاء الله itti dhufnutu lafa jira. Sanirratti hundaa'anii akka tawban waajiba taate murteessan yookaan hukmii kana kennan. فإن كانت, لكن tawbadhaaf shuruuxa jira. Tawbaan shuruuxa qabdi. Shuruuxa tawbaa san ibsuuf deema abbaan kitaabichaa. طيب. Macsiyaan agartanii argamtulleen gosa lama qabdi. Tokko بينك وبين الله. Waan qulqulluu jidduu keetiif jidduu rabbii jiru. Yoo salaata dhiifte, soomana dhiifte, kun alaaqaa jidduu keetii fi jidduu rabbii jiru, waan nama galchuun qabu. Waan rabbi waan namaan balleessine, waan agartee Allah balleessite malee. طيب. Ka jidduu namaa jiru hoo, ka jidduu namaa tittirarra'u jira. Sunimaa inni yoo qabeenya namaa tokko fuute, sharciin fuudhuu isaa haraama godhee jira, itti si gaafata rabbi. طيب. Maaliif haqa namaa balleessite? إذن ati haqa namaa qofa osoo xaa'a rabbii qofa khilaafuu osoo hin tahin, wanni sun haqa namaatti itti rarra'a. Kanaaf agartanii يتعلق بحق آدمي. Macsiyaan kun macsiyaa agartanii haqa rabbii of keessaa, haqa namaa of keessaa qabu jedhama. Gosa lamaanittuu shartii barbaachisu, tawbatuuf shartii barbaachisu dubbatuuf deema abbaan kitaabichaa. ربنا فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله, yoo macsiyaan jidduu الله fi jidduu gabrichaati taate, لا تتعلق بحق آدمي, حق آدمييت كرران yoo taate, فلها ثلاثة شروط, isiif shartii sadiitu jira. Tawbaan jidduu agartee argamuuf. Macsiyaa jidduu rabbiitiif gabrichaa qofaa yoo taate sharxii sadiitu isarraa gabricharraa barbaachisa. Ulaagalee sadiitu isarraa barbaachisa. Sharxii wanni jennu ulaagalee waan jedhamu kana. Inni tokkoffaa an yuqli'a anil macsiyaa. Gabrichi macsiyaarraa qulqullaa buqqa'uu qaba. Min aqla'a yuqli'a. Buqqa'uu qaba macsiyaarraa. Macsiyaarraa buqqa'uu jechuun dalagaa san dhaabuu jechuudha. Yoo agartee wanni inni hojjetu sun macsiyaan inni hojjete sun waajiba dhiisuu taate waajibatti deebi'uu jechuudha. Waajibatti deebi'ee hojjetu. Salaata dhiise salaatatti deebi'u sani macsiyarraa buqqa'uun. Tayyib. Haqa namaa ka agartee balleessu ta'e balleessuu san dhiisu. Ka agartee nama hamatu ta'e hamata sanirraa buqqa'u. Yaani itti waan san dhaabu jechuudha. Iqlaanii waan irra jiru macsiyaa isa keessa jiru san dhaabu. Ka hojiitti deebi'ee ka agartee macsiyaa hojjetaa ture immoo irraa dhaabbatudha. والثاني لما أن يندم على فعلها، أن يندم على فعلها. Hojii san irratti gaabbu seenahu. Maaliif agartanii duraanuu salaata dhiise jedhee gaabba'uu sheena'uu qaba. Maaliif duraanuu haqa namaa balleessi jedhee ka sheena'u ka agartee gaabbii qabaatuu qaba. Sadaffaa أن يعزم ألا يعود إليها أبدا. Muratu ألا يعود deebi'uu dhabuu إليها gara macsiyaa saniitti أبدا waan jiraaten jechuudha. Har'aaf dhiise boritti deebi'aa kan niyyan. Biyya kanatti dhiise gaafa biyyatti deebi'aa kan niyyan. Bakka jiru tana yoo agartee har'a inni hojii dhiisee boritti deebi'achuu kan yaadne tahuu qaba. Tayyib. Wanni kun sadiinuu yoo qaqqabne ilaale dhugaadha. Yookaan toobichi soba tahaa jechuudha. Maaliif? Namni tokko macsiyaa osoo hojjetu toobadhe jechuun ni taati. Namni tokko yoo araarama namaa barbaade, fakkeenyaaf ilma namaa tokko nama akka ofii tokko yoo araarfatuu barbaade, wantoota kanneen yoo qabaatin araaramni isaan deemu ilma namaa jidduuttu. Namni nu agartee fakkeenyaaf si arrabsu tokko arraba san yoo dhiise araaramtaaf. Yoo si arrabsaa jiraate hoo na araarami jedhaa si arrabsu hin fakkaatu. Si rukutaa agartee naa dhiisi yoo kasin jedhu taate, yoo si rukutuu san dhaabe, si arrabsuu san dhaabe, isa araarama. Durri jalqabni badii san dhiisu. Kanaafuu yoo macsiyaan dhiifnetti rabbi na araaramiin bu'aa wahiituun qabachuu macsiyaa keessa ta'a. Inni tokkoffaan san. Kanaaf tooba yookaan dhugaa miti jechuudha. Lammaffasiin akkanuma. Namni ka duraanuu hojjete waan hojjete san baga hojjedhe jedhaa yoo ka toobatu taate, tooban isaa faayidaan qabu. Maal gammachuu qaba ka tatartettu? Namni tokko yoo si wal lole agartee si arrabsee jiraate, abboo tatarte sanuu hin balleesse, anatu agartee hin taane akka malee ta'e yoo jedhe dhugaadha itti gaabbe. Yoo gaabbii qabaatin baga si arrabse rakkina maalii qaba yoo ka jedhu taate, wanni si araaram sirraa barbaadu maaltu jira? Araarri si wayiitu qati sarraa inni sirraa eegu hin jiru jechuudha. Nama sirraa ajjeesee duniyaa ta'e balleesse ammallee baga balleesse jedha. Deebi'ee ammallee na araarame yoo ka jedhu taate, akkamitti waliin araaramu? Hin jiru. Kadara isaa yoo seenaye badii yoo kennate, badii kennadhu jedhanii badii yoo kennate, badii kennatu san hin adamuun. Inni sadaffaallee dhugama. ألا يعزم ألا يعود. Niyyaa boru itti deebisaa kan qabne tahuu qaba. Yoo niyyaa boru itti deebi'aa kan qabaatu taate, namni kun faayidaan tawbaa isaa maali? Namni har'a agartee si arrabsu borullee deebi'ee si arrabsuu niyyaa qabu, har'a si araarfatuun bu'aa maalii qaba? Hin qabu. Kanaaf gadi qabnee yoo laalle, tawbaa jechuun haqiiqamatti tawaan tana of keessaa qabdutu tawbaa. Yookaan tawbaa wahiitu hin jedhamtu. فإن فقد أحد الثلاثة yoo tokko waan sadiinii dhabame, tokkoon waan sadiinii yoo dhabame، لم تصح توبته. Tawban nama sanii fayyaan taatu. Sadiinirraa maasiyaa dhaabuu yoo hin jiraan, takkii seenawuu yoo hin jiraan, takkii murannaa yoo hin jiraanne, خلاص tawban hin jiru. وإن كانت المعصية yoo maasiyaan taate hoo تتعلق بآدمي haqa aadamiyyiitti kanarraatu yoo taate, ka dhiigaa haa ta'u, ka cirdii haa ta'u, ka gartee gara garuma ta'een haa ta'u، حق المسلم مسلم حرام، كل مسلم على مسلم حرام akka jedhan دمه عرضه وماله. Qabeenyi namaa, cirdiin namaa, dhiini namaa muslima haraam. Kanarraa tokko yoo ka balleessun yakka ka dalagu taate، فالشروط أربعة. Sharxiin ulaagaleen isii afurii. هذه الثلاثة سدين دبرتتان: أن يقلع عن المعصية، أن يندم على فعلها، أن يعزم أن لا يعود، وأن يبرأ من صاحبها. Sadaffaan afraffaan qulqullaa'u saahiba agartanii haqa saniitirra irraa qulqullaa'u jechuun nama saniif haqa san yoo dee barbaachisaa ta'e deebisee yookaan agartanii mootu naa dhiisi jedhee nama sanirraa qulqullaa'uu qaba. Kanaaf akkana jedha. فإن كانت مالا. Yoo waa isaa sun qabeenya ka ta'u taate aw naxwahu takkii waan akka maalaa ka gartee galuun anju yoo taate raddahu ilayhi itti deebisa ufirraa jechuun waan san keeti hoodu wanni kun natu si jalaa fudhate yookaan natu agartee mootu haqa kee balleesse hoodu wanni kun keeti jedhee deebisaaf. وإن كانت حد قذف yoo haqqi inni balleesse sun haddii qazfii taate cirdii isaa balleesse taate hoo isa hamate taate hoo makkanahu minhu isarraa aanjessaaf yaani haddii qazfii ufirraa akka isarraa baafatu godhaa jechuu anatu si balleessee si arrabsee haddii keenarraa baafadhu. أو طلب عفوه takki agartanii afuu isarraa barbaadanaa dhiisii anatu agartee harka kan kee cabse dogongoraan agartee gaafsan sheexaan akkas na godhee harka kan kee cabse naa dhiisii jedhaa. وإن كانت غيبة yoo hama taate hoo waan deebisuunis hin anjine waan haddillee itti dhaabuun hin anjine yoo taate istahallahu minhu isarraa halalfataa yaani waan an si dalage san akka halaal naa ta'u akka agartee isaaf hin qabamne naaf godhi jedheeti isa gaafata. Shartii kana sadiinin agar afraniin tawban jidduma haqa namaatiif jidduu agartee mootu haqa namaa of keessa qabdu waan afran kanaan argamte. ويجب أن يتوب من جميع الذنوب نوجب أمس توبة ديبئون من جميع الذنوب دلي هندرة من جميع الذنوب دلي هندرة بمعنى ككيسا رخصة قلم تويتون جرتو ججو معصياتا ننشفتنو درا توبة دركمتا فإن تاب من بعضها يونم تيجي قرر راس توبته نهتا صلاة صلاة صومنا صومنا زكاة كنتو معصيات دو كيسا جر garii dhiise amma soomatti deebi'ee zakaa baafatutti deebi'ee salaata salaata yookaan salaata salaata soomana agartee mootuun soomanu yookaan agartee mootuu qabeenya namaa haa ta'u ofii salaatatti deebi'e. Alaa kulli macsiyaa gariirraa yoo tawbate saxat tawbatu tawbaan isaa ka gara agartee tawbateeni sun fayyaa taatii cinda ahli alhaqi warra haqaa biratti bimacnaa fiihi khilaaf. فإن تاب من بعضها ففيه خلاف خلاف قبل مسألة علماء برت يوكن بيتو تهيوتا مسلم توتا برت علماء مسلم توتا برت warri agartee haqaa akka imaamu Nawawiin jedhutti hayti yookaan sawaabni tawban isaa fayyaa tahu min dhalika dhanbi dilii sanirra ra'yiin lammaffaa hoo laa tasixu tawbatuhu hattaa yuqli'a hattaa yatuuba min aljamiic ra'yiin lammaffaa macsiyaa mararraa deebi'uu qaba eega xaa'aa rabbiititti deebi'uu taate gara maraan deebi'uu qabaa yookaan tawban isaa bu'aan qabduu jedhan ra'yii lammaffaati kun ra'yiin raajixni tawban isaa fayyaa taatidha. Naam. صحت توبته من ذلك الذنب توبة إذا أغرتي معصية إن توبة سن فياتها وبقي عليه الباقي حفان أغرتي سرتها فيكوت الراجج وقد تظاهرت مالف كان رجح إمام نووي دليلة والكررة والغرغر صواب إن ستين فين أدلة كيسنا فقط هنا أدلة برات تركم فتاجرة توبة أغرتي وغرير توبة irraa tawban agartee yoo garirraa tawbatan ka irraa tawbatan san irraa fayyaa tahuun isa raajiha maaliif macsiyaan agartanii akkuma sawaabni gara garaa macsiyallee gara gara macsiyaa takka irraa tawbatee ta lammaffaa agartee irraa tawbatuun ni jiraata ta'a kanaaf agartee halka nama macsiyaa dalage tawbaa hin deebi'in aga mararraa kaatutti jechuurraa tawbaa agartee tanarraa deebisanillee suutan tadarrujaan agartee taanillee dhiisisuutu barbaachisa. Hawaan agartanii lubbuun namaatun tadarruja barbaaddi waan tokkorraa buqqa'uuf. Maasiyaa takka gadhiisaa ta lammaffaa ta sadaffaa akkasi gadhiisaa deemuuf maslahaa qaba. Kanaaf agartee tawban isaa yoo takkarraa tawbate tawban agartee taanillee ta irraa tawbatee fayyama taati taan gaafa bira tawbatuu danda'a jedha. وقد تظاهرت دلائل الكتاب والسنة والغرغارتي جرتي دليلين كتابتي في حديثا وإجماع الأمة دلائل غرتي إجماع أمتها اللي والغرغارني جراني لا دلائل كتابة سنة في إجماع أمتها اللي والغرغارني جران ما للرد على وجوب التوبة توبا واجبته الرد يعني دليل كتاب الرّ. Wujuuba tawbaa kennu heddu. Wujuub daliila gartee mootu sunnarraa tunnaa tawban waajiba ta'uu kennu heddu. Adillaan sun cuftin wal gargaarti jechuu wujuuba tawba irratti. Wakadhalika ijmaa'ul umma. Ummanni kan irra jiran ra'yiin isaanii tawban waajiba tahurra jiran. Sunis kana gargaaraa jedha. قال الله تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وتوبوا توبدا إلى الله، gara Allah توبدا، يعني deebi'aa gara Allah jechuu. Maal irraa? Macsiyaa irra jirtan irraa. جميعا haala marataatanin، يعني cufti keessanuu توبدا. أيها المؤمنون yaa mu'mintootahu، لعلكم تفلحون ni kajeelamaa milkaahun keessan jechu. Tokko daliila duraati. وقال تعالى: استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. استغفروا برباد أرارم ربي كيسني، ثم توبوا إليه eegasii gara isaa deebi'a. محل الشاهد agartanii آية كان دلفة صيغة أمري، كان توبوا صيغة أمري، تستغفرون صيغة أمري. وكذلك قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Yaa warra amantanii deebi'aa gara Allah tawbaa qulqulluu agartanii mootu akkaniin dubbanne shartii isii guuttatte san deebisaa agartee tawbaa gaarii gara Allah deebi'aa macsiyarraa jedhe. Amriin agartanii wujuuba kenna. Amriin wujuuba kenna. فيه خلاف عند الأصوليين. Ra'yiin agartanii hedduutu amriin maal fayyadaa keessatti ulamaani agartee usuulaa wal dhabanii, raajixni amriin wujuuba kennu. Amriin wujuuba kennarratti deemaniit ayatoota kana dallalfatan. Amriin agartee waan wujuuba kennuuf idan amriileen tunniin tawbatti ajajjiwan taateef macsiyarraa tawbatuun waajiba tahaa jea. Insha Allah darsii har'aa kanumarratti geeffannee torban dhufu insha Allah yookaan boru walitti deebina. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.